Jirtu maatiiwwan taaddeetuu kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan, barnoota keenya yeroo darbe irratti barnoota guddaa akka argattan abdii guddaa qabna. Barnoonni keenya yeroo darbee waa'ee maqaa ture, waa'ee maqaa fi hiika isaa akkasumas immoo gosoota maqaa waliin ilaallee turre. Viidiyoo keenya yeroo darban irraatii akka barnoota guddaa argattan abdii guddaan qaba. Kanaaf barnoota sana ilaalchisuudhaan ammam akka hubattanii fi maal akka argattan ilaaluudhaaf waa'ee maqaa irratti gaaffii isiniif baasee yaadheen jira. Maarree warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenyaa sheer gochuu hin dagatinaa. Akkasumas immoo maatii qofa ta'uun gahaa waan hin taaneef barnoota nuti isiniif qoonnu kana aayataan hordofaa. Viidiyoo darban irraatii barnoota erga ilaaltanii booda wantoota yuutuubii keenya irraatii argattan sana immoo bifa gaaffiif deebiitiinii ammam akka hubattaniif kan isin gargaaru waan ta'eef viidiyoo nuti isiniif lakkifnu gadi fageenyaan hubadhaa. Erga hubattanii booda immoo gaaffii gaafatamtaniif deebii quubsaa nuuf deebisaa isiniin jennaa. Kun immoo kan isiniif qopheessuu barnoota afaan Oromoo akkaataa itti dubbisanii fi akkaataa itti barreessan akkasumas immoo beekumsa waliigalaaf kan isin fayyadu. Barattoonni kutaa tokko kaastanii amma kutaa 12tti jirtan yuutuubii kanarraatii gama barnoota afaan Oromootiin akka barnoota guddaa argattanii fi akka isin fayyadu abdii guddaan qaba. Akkasumas immoo warri barnoota hin baranne yookiis immoo barnoonni afaan Oromoo barreessuuf dubbisuun isaa kan isinitti cimee asirraatii haala salphaatiin barreessuu fi dubbisuu akka dandeessaniif illee shoora olaanaa taphataa. Kanaaf immoo yuutuubii keenyaa jalqabaa kaasaatii amma viidiyoo isinii hojjenne kana ilaalaan isiniin jedhaa. Kanaa fi har'aa kan waliin ilaallu waa'ee maqaa ilaalchisee gaaffii filannoodhaan qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Gaaffii filannoon kun waa'ee maaliidha ta'a? Akkasuma filannoo kanaaf immoo deebii quubsaan kamtu ta'a laataa? Kanaafi gaaffii kana isinii baasee bifa filannoodhaan isiniif qopheessee isinii dhiyaadhee jira. Isin immoo kan isinirraa eegamu gaaffii gaafatamtaniif deebiisaa hin ta'a kan jettan koomentii jalatti nuuf katabaa isiniin jenna. Yaalii keessan erga adda baafanne booda immoo viidiyoo itti aanuun ibsaa fi deebii wajjin qabadhee isiniif dhiyaadhaa. Maarree mata dureen keenyaa har'aa gaaffii filannoo waa'ee maqaa irratti kan gaafatamnu ta'a yookiis kan isin gaafadhu ta'a. Maarree isin immoo gaaffii gaafatamtaniif deebii quubsaa koomentii jalatti nuuf katabaa. Akkasumas immoo warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuu hin dagatinaa. Namoonni immoo barnoota afaan Oromoo kana bakkuma teessan teessanii barachuu barbaaddaniif bilbila asii gadii irratti illee nu quunnamuu dandeessu. Kanaaf gara gaaffii keenyaa. Egaa gara gaaffii keenyaatti yeroo dabarru mata dureen kun maal jedhaa? Gaaffiiwwan filannoo jedha. Gaaffii tokkoffaan akkas jedha. Maqaa iddoo yookiin nama dhuunfaa murtaa'e qofaaf tajaajiluu kam
madaalaa. Irran deebi'aa. Maqaa iddoo yookiin nama dhuunfaa murtaa'e qofaaf tajaajiluu kam madaalaa. A. Maqaa gamtaa. B. Maqaa dhuunfaa. C. Maqaa waliigalaa. D. Maqaa dimshaashaa. Irran deebi'aa. Maqaa iddoo yookiin nama dhuunfaa murtaa'e qofaaf tajaajiluu kam madaalaa. A. Maqaa gamtaa. B. Maqaa dhuunfaa. C. Maqaa waliigalaa. D. Maqaa dimshaashaa. Egaa gaaffiiwwan gaafatamtaniif warri barnoota keenya hordoftan barnoota keenya irraatii ammam akka hubattan kan isin fayyadu waan ta'eefi filannoowwan asii gadii tarreeffaman keessaa yoo aatee A, yoo baatee B, yoo caatee C, yoo daatee D jedhaatii koomentii jalatti nuuf katabaa. Warri immoo akka carraa yuutuubiin keenya iddoo kanatti isin bira ga'e immoo osoo gaaffii kana hin hojjetiin viidiyoowwan waa'ee maqaa gamtaa, maqaa dhuunfaa, maqaa waliigalaa, maqaa dimshaashaa fakkeenya isaa waliin isinii hojjennee waan jirruuf erga isa ilaaltanii booda filannoo kana haala salphaatiin hammam akka hubattaniif kan isin tajaajilu waan ta'eef irra deebi'aa dhaggeeffadhaatii koomentii jalatti nuuf katabaa. Akkasumas immoo barattoonni keenya barnoota afaan Oromoo irratti barsiisaan keessan waa'ee maqaa irratti gaaffiiwwan hedduu waan isiniif baasuuf qormaataa fi akkasumas hojii manaa akkasumas immoo abbaltiidhaaf kan isin gargaaru waan ta'eef yuutuubii kanaa irraatii barnoota afaan Oromoo kanaa haala salphaatiin hordofaatii gaaffii gaafatamtaniif deebii salphaa deebistanii jireenya keessan akka itti milkeeffattaniif gamanaan isiniif dhaamaa. Kanaaf gaaffii gaafatamtaniif deebii hin ta'a jettanii yaaddan koomentii jalatti nuuf katabaa. Nuti immoo ibsaa fi deebii waliin viidiyoo itti aanuun qabannee walitti deebinaa isiniin jenna. Gaaffiin keenya akkuma itti fufetti jira. Kun gaaffii filannoo jedha. Gaaffii lammaffaan maal jedhaa? Maqaan gosa tokkoo fi lakkoofsa hedduu qaban kan akka muka, nama fi laga jedhaman gosa maqaa kam jala galamu? Irran deebi'aa. Maqaan gosa tokkoo fi lakkoofsa hedduu qaban kan akka mukaa, nama fi laga jedhaman gosa maqaa kam jala galamu? A. Maqaa waliigalaa. B. Maqaa gamtaa. C. Maqaa meeshaa. D. Maqaa iyyaa. Irran deebi'aa. Maqaan gosa tokkoo fi lakkoofsa hedduu qaban kan akka muka, nama fi laga jedhaman gosa maqaa kam jala galamu? A. Maqaa waliigalaa. B. Maqaa gamtaa. C. Maqaa meeshaa. D. Maqaa iyyaa jedha. Kanaaf gaaffii gaafatamtan kanaaf deebii kam akka ta'u itti yaadaatii yoo yuutuubii keenya hordoftu ta'eef haala salphaatiin akkaataan isin barsiisee fi akkaataan isin gaafadhee wal bira qabaatii dandeettii keessan afaan Oromoo irratti qabdan cimsadhaa isiniin jennaa. Akkasumas immoo warri barnoota afaan Oromoo carraa hin arganneef jalqaba yuutuubii keenya irraatii kaasaatii qubeerraa kaasaatii
amma iddoo kanaatti hordofaatii barnoota keessan afaan Oromoo irratti dandeettiiwwan barreessuu fi dubbisuu gabbifadhaa isiniin jennaa. Akkasumas barattoonni keenya gaaffii gaafatamtaniif deebii ga'aa akka deebistanii fi akkasumallee beekumsa waliigalaaf qormaata hojjechuuf abbaltii garaagaraaf hojii manaadhaaf kan isin fayyadu waan ta'eef yuutuubii kana hordofaa isiniin jennaa. Kanaaf deebii gaaffii lammaffaadhaaf ta'uu yoo carraa akka aatee aa, yoo baatee baa, yoo caatee caa, yoo daatee daa jedhaatii kan isiniif ta'ee koomentii jalatti nuuf katabaa. Nuti immoo deebii fi ibsa waliin qabannee isinii dhiyaannaa jenna. Gaaffiin keenya akkuma itti fufetti jiraa. Gaaffii filannoo jedha. Gaaffii sadaffaan akkas jedha. Maqaa meeshaa ittiin hojjetan yookiin meeshaa tajaajila agarsiisuu fakkeenya eeboo, sibiila maal jedhama? Irraan si deebi'aa. Maqaa meeshaa ittiin hojjetan yookiin meeshaa tajaajila agarsiisuu fakkeenya eeboo, sibiila maal jedhama? A. Maqaa lubbu qabeeyyii. B. Maqaa gamtaa. C. Maqaa meeshaa. D. Maqaa manaa jedha. Irraan isinii deebi'aa. Maqaan meeshaa ittiin hojjetan yookiin meeshaa tajaajila agarsiisuu fakkeenya eeboo, sibiila maal jedhama? A. Maqaa lubbu qabeeyyii. B. Maqaa gamtaa. C. Maqaa meeshaa. D. Maqaa manaa. Egaa gaaffii kanaaf waa'ee maqaa gadi fageessee hiikasaa fi fakkeenya waliin tokko tokkosaa isiniif hojjedheen jira. Akkasumallee maqaa garee 5tti qoonnee turree gareewwan 5 sanas viidiyoo tokko isaa isiniif hojjedheen jira. Maarree isinirraa immoo kan eegamu yuutuubii keenya irra deebitanii erga dhaggeeffattanii booda gaaffii gaafatamtaniif yoo A ta'e A, yoo B ta'e B, yoo C ta'e C, yoo D ta'e immoo D jettanii koomentii jalatti nuuf katabaa isiniin jennaa. Kun maaliif isin gargaaraa? Dandeettiiwwan afaan Oromoo irratti qabdan yookiin afaan irratti qabdaniif kan isin tajaajilu waan ta'eef yuutuubii kanarraatii barnoota hordoftanii dandeettiiwwan keessan akka beekumsa waliigalaatti akka qabattaniif kan isin tajaajilu waan ta'eef yuutuubii kanarraa barnoota guddaa fudhadhaa. Deebii gaaffii gaafatamtaniif immoo hamma dandeessaan yaalaa isiniin jennaa. Kanaaf filannoo gaaffii sadaffaadhaaf ta'u keessaa kam akka ta'u koomentii jalatti isin eegnaa. Nuti immoo ibsaa fi deebii waliin viidiyoo itti aanuun kan walitti deebinu ta'aa isiniin jennaa. Egaa gaaffiin keenya har'aa kan asirratti goolabnu ta'aa. Kanaaf isin immoo yuutuubii keenya warra maatii keenya hin taaneef sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan akkasumas immoo warri maatii keenya taatan barnoota isiniif qoonnu kana akka hordoftan gamanaan dhaamsa isiniif dhaamnaa. Jajjabinni keessan nu waliin haa ta'uu. Kanaaf yuutuubii kana hordofuu hin dagatinaa. Maatii qofa ta'uun gahaa waan hin taaneef tokko viidiyoo isinii hojjenne kana irra deebi'aatii dhaggeeffadhaatii barnoota guddaa argadhaa isiniin jennaa. Akkuma qunceen wal gargaartee arba'iiti jedhamu sana barnoonni kun qubee afaan Oromoo irraa ka'ee amma har'aatti
iddoo kana geenyee jirraa. Qubeef qubeerraa kaanee maal goonee turree sagalee goonee sagalee goonee immoo jecha uumnee jechaaf jecha uumnee immoo hima uumnee himaaf hima uumnee immoo amma gara keeyyataa galuufidha. Keeyyata utuu hin galiin dursa garuu sirna tuqaalee gadi fageenyaan viidiyoo kanarratti akkaataa hubachuun isiniif ta'uuf isiniif hojjedheen jira. Kanallee akka hordoftan utuu gara keeyyataa hin dhufiin wantoota barnoota afaan Oromoo keessatti barbaachisa jedhamee yaadamuu karaalee garaa garaatiin ibsaa fi kanneen akka gaaffii gaafachuudhaan akka hubattaniif erga isinii ibsee booda akkasiin yaadattaniif immoo gaaffii garaa garaa bifa filannoodhaanis bifa barreessiidhaanis isin gaafachuun koo ni yaadatamaa. Kanaaf immoo isin immoo yuutuubii keenyaaf maamila erga taatanii tokko viidiyoo keenyaa hordofuu hin dagatinaa. Barnoonni keenya irraa asirratti kan goolabnu ta'a. Barnoota ittaanuu gaaffiiwwan har'aa fi deebiisaaf fi ibsa waliin qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'a. Isin immoo gaaffii gaafatamtaniif hin ta'a jettanii kan yaaddan koomentii jalatti nuuf katabaa. Hirmaannaan keessan itti fufuu. Viidiyoo biraadhaan hanga walitti deebinutti turtii gaarii nuuf qabaadhaa isiniin jenna.